በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ኤርጋ ቁልቁሉን ፓትርያርኪ ያይ ቁልቁሉ ሲኖዶስ ኢላልቺሱን kennan maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko አሜን። eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa walii galaa eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu siinoodosii eebbifamtoota dureewwan phaaphaasootaa miseensota qulqulluu siinoodosii yaa'ii qulqulluu siinoodosii kan irratti argamtan hundi keessan waan nu hir'ate guutaa tajaajila keenya sirreessaa asiin kan nu gahe yaa'ii duuka bu'ummaa fi waggaa gaggeessuuf kan walitti nu qabe waaqa keenyaaf galata ni galchina. Waa'ee mana kiristaanaaf jecha foon kootiin gidiraa kiristoosiin kan hir'ate nan raawwadha. Qolaasiyaas 1:24. Addunyaan keessa jirru waan hundaanuu hanqina isaatiin kan beekamudha. Hanqinni yoo hin jiraannee fi hunduu kan guuteef yoo ta'e uummanni walii isaaniin haalli itti wal jeequ hin jiraatu ture. Yookiin sadarkaa amma irra jiruun kan hammaate hin ta'u ture. Waaqayyoon hundumaa guutee uumuu yookiin kennuu kan danda'u ta'us inni akkuma beeketti uumama hundumaa hanqina yookiin hir'ina kan qabaatu taasisee uumeera. Sababa kanaanis tokkoonsaa hanqina isaa guutuuf walitti bu'uu fi wal jeequun kan baramedha. Manni kiristaanaa lafarraa addunyaa hir'uu keessa amma jirtutti qormaata dhufu jalaa hin baatu. Kanas ta'uu isaatiin qulqulluun Phaawulos namoota Qolaasiyaasiif kan hir'ate nan raawwadha jechuun yommuu barreessu ni hubanna. Manni kiristaanaa akkuma yeroo kaanii har'as waan itti hir'ate hedduu ni qabdi. Hamma danda'ametti waan itti hir'ate kana guutuun gara fuulduraatti ceesisuun hojii jalqaba yaa'ii kanaati. Amantoonni miiliyoonaan lakkaawwamanis sagalee yaa'ii kanaa dhagahuuf sagalichas dhagahanii ajajamuuf hawwiin eegaa fi qophaa'oodhas. Yaa'ii kana Hafuurri Qulqulluun kan gaggeessu akka ta'ee fi itti gaafatamummaa isaas yoo hin baane akkasuma ni gaafatama. Eebbifamtoota abbootii phaaphaasotaa nuti warri gaggeessummaa fi tajaajilaan jirru bara kanatti mana kiristaanaa wanti hanqate baay'eetu jira. Hunda caalaa garuu keessa keenyatti hanqinni tokkummaa bal'inaan ni mul'ata. Ergama hafuuraawaa muudamneef yaada tokkoon, jecha tokkoon fi laphee tokkoon taanee hojjechuu dadhabuun ifatti mul'achaa jira. Ergamni duuka bu'ummaa fi bulchiinsi tooftaa fi ogummaa baricha giddugaleessa godhate dhabamuun amantoota hin gammachiifne. Rakkichis miidiyaaf saaxila wal baasurra darbee hoolotni keenya warreen biroon akka hataman balbala guddaa banaa jira. Dhimmoota kanarratti yoo hin hojjenne gara fuula duraaf rakkoon mana kiristaanaa gaaffii keessa galuunsaa waan hafu miti. Manni kiristaanaa keenya rakkoolee ibsamaniin marfamtee yeroo jirtutti nageenyi biyya keenyaa qorruunsaa immoo hanqina dabalataa nutti fidaa jira. Amantootni nagaa hafuuraa fi xiinsammuu dhabuura darbee qaama isaanii irra du'aa fi miidhaan qabeenyi isaanii qisaasaa fi hatamaa jira. Kun hundumtuu ta'ee haqa argachaa hin jiran. Manneen kiristaanaas sababa hawaasni bahaa jiruuf cufamaa fi gubachaa jiru. Kanaa ala akka nuun hin qabneetti fakkeessuun duulli maqaballeessii kallattii garagaraan qaamota biroon raawwatamaa jiru. Amantii mana kiristaanaa qeequu irra darbee fakkii qulqulloota hamma cicciruutti gahameera. Maqaa mana kiristaanaa balleessuuf kaayyoodhaan namoonni erganiin waan jiran haala fakkaatuun maqaa haaromsaatiin yookiin tahaddisootiin gochi adeemsifamu meeshaalee qulqullaa'oo, uffata lubootaa, faaruu fi sirna waaqeffannaa fayyadamuun mana kiristaanaa keenyaa ifatti sarbaa jira. Gochi hin barbaachifne kun lammiilee biyyattii walqixxummaan kan bulchu heera mootummaa kallattiin kan faalleessudha. Gama biroon manni kiristaanaa rakkoolee caqasaman kanneen kanaan marfamtee yeroo jirtutti rakkoon nageenyaa biyya keenyaa gadi bu'uun hanqina biroo kan nutti fidu waan ta'eef hundumti keenya nageenya irratti hojjechuu akka qabnu ergaa abbummaa keenyaa ni dabarsina. Eebbifamtoota abbootii phaaphaasotaa bara keenyatti rakkoolee mudachaa jiran tarreessaa oollee yoo bulle dubbachuunsaa qoftillee furmaata nuu fiduu hin danda'u.
yaa'ichi kana caala dubbachuu akka danda'u ni hubanna. Haa ta'u malee rakkoolee kana hundaaf furmaata itti fufiinsa qabu fiduu danda'u yaa'iin kun walgahii kana irratti kaasuu qaba jennee imaanaa waliin hubachiifna. Gama biraatiin tasgabbii dhabuun biyya keenyatti mul'atu xiinsammuu tokkummaa fi guddina hawaasa biyyaa irratti fidu salphaatti kan ilaalamu miti. Xiinsammuun hawaasaa yoo miidhame carraa inni borii fayya qabeessa ta'a jedhamee hin yaadamu. Rakkoon mul'achaa jiru kun adda durummaan namoota siyaasaa biyya keenyaan ta'uunsaa dubbichi walxaxaa fi akka dheeratu taasiseera. Ta'us walitti bu'iinsi waliinii kun dhaabbatee rakkinoota marii fi waliigalteen hiikuun dhumaatii obbolummaa dhaabsisuuf carraan dursaa nageenyaa fi araaraaf akka kennamu yaa'ichi tattaaffii gamasaan jiru taasisuu qaba. Abdiin misooma dhaloota boruu dhugoomuu kan danda'u gaafa nagaa fi tokkummaan jiraatu qofa waan ta'eef mootummaan, morkattoonni siyaasaa fi qaamoleen meeshaa waraana kaasan hundumtuu nageenya waaraa akka bu'uu fi guddina misoomaa mirkaneessuuf jecha gara wal hubannootti akka dhufaniif maqaa Waaqayyootiin waamicha abbummaa keenyaa dabarsina. Xumurarrattis yaa'iin waliigalaa qulqulluu Sinoodosii waggaa guyyaa har'aa kadhannaan kan jalqabame ta'uu uummata kiristaanaaf maqaa Waaqayyootiin ni ibsina. Waaqayyoon yaa'ii eebbifamee fi qulqullaa'e nuuf haa taasisu. Waaqayyoon Itoophiyaa fi uummata ishee haa eebbisu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Taklaa Hayimaanoot onkololeessa 12 bara 2018 Finfinnee Itoophiyaa.